الحمد لله رب العالمين، إله الأولين والآخرين، ومالك يوم الدين، الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالعلامة الثامنة: وأخبر في الحديث الذي رواه البخاري عن كثرة الزلازل. Mallattoon saddeettaffaan nabiyyiin keenna himan ka ummata islaamaati irratti argamu, qiyaaman dhiyaatti jechuu wanni argisiisurraa, hadiisa Bukaarii, hadiisa sihaan isaa shakkiin qabne keessatti nabiyyiin keenna lafa sochiin baay'ata jedhan. Bitallee lafa socho'a, mirgallee lafa socho'a, olii gadii sitti dhiyaatee sirraa fagaatee lafatu socho'aa jedhan. وهذا ما نشاهده ونسمع به في الآونة الأخيرة. Kuni waan nu argaa jirru, dhagayaa jirru. Biyya teenna, biyya takkaa waan akkanaa ittiin dhagayin keessattuu iyyuu dur wanni nu dhageennu miidiyaan dhageenna. Amma immoo dhufee biyya keenna keessatti illee wanni akkanaa kun argame. Kunillee mallattoo qiyaamaa nabiyyiin keenna himanirraahi. العلامة التاسعة: كثرة شرب الخمر واستحلالها. Mallattoon saglaffaan nabiyyiin keenna himan qiyaaman dhiyaatuu irraa namni waan sammuu nama hadoochaa, waan nama macheessaatitti fayyadamaa, halaala jechutti yaadaayyuu je'an. Maqaa itti jijjiireeti, akka maqaan ittiin fokkanne maqaa saniin halaala jechuu yaada. Maqaa jijjiiruun ammoo maqeeffamaan in jijjiiramu, ismiin jijjiiramuun, musammaan jijjiiramuun jiru, inni haraamuma. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لتستحلن طائفة من أمتي الخمر باسم يسمونها إياه. Halaala godhatuu jirti je'an آخر زمنا garee wahii ummata kiyyarraa waan har'a nama macheessaa ka Qur'aanni haraama, hadiifni haraama jedhee hime kana maqaa biraa itti baafteti halaala jechutti yaaddee dhuguu jirti je'an. Har'a eessa jirra? Waan shiishaa namni hin dubbata, waan jimaa namni hin dubbata, waan biiraa namni hin dubbata. Inni faa nama furdisa je'anii qaluu hedaniif waan inni uf furdisuuf hin beyne. Maaltu waan kanaa dubbata? Kana dubbatan fayyaa dhabataati. العلامة العاشرة. Mallattoon kurnaffaan mallattoo qiyaamaa irraa kan nabiyyiin keenna himan kan har'a keessa jirru: زخرفة المساجد والتباهي بها. Masjida qalama adda addaa dibanii, ijaara dizaayina adda addaatiin ijaaranii, eegasii masjida keennan masjida warra ebaluu caalaa jechuullee mallattoo qiyaamaa jedhan nabiyyiin keenna. قال صلى الله عليه وسلم في حديث رواه أبو داود وابن ماجه واللفظ لهما والنسائي: لا تقوم الساعة حتى يتباهى الناس في المساجد. Qiyaaman hin dhaabattu je'an haga namni uf dhaadutti, haga namni dorgommii seenutti jedhan masjida keessatti. Masjida kennan masjida keessanirra bal'ata, kenna keessanirra ol dheerata, minaara kennatu keessanirra samaa'ii keessa meetira haganaatiin caala, waan akkanaatirraa ijaarame, bifa akkanaatitti ijaarame, diizaayina kana qaba, ebalutu ijaare. Waan warra itti ollee bulluqama nu ennuu gadi, ganda kenna ganda ennuti gadi, gandi ebaluu ijaarate, nullee yoo ijaaranne masjida san caalu yoo ijaarre maal? Borummoo ka keessatti hin salaanne, ka handariin keessatti dhaltu, ka handariin keessatti udaantu, yoo jum'aa banameeyyuu nama laafaa, nama ija hin qabne, jaarsaa fi dullattii dubartiitiin banama. Inni immoo gaafa biyya dhaqi biyya keessatti hin saalfannu, nullee ganda hambaa yoo dhayne malee wanni biraan jiru. Kana masjidni keenna kanu har'a ijaarataa jirru. العلامة الحادي عشر. Mallattoon 11ffaan kan nabiyyiin keenna himan: التطاول في البنيان. Ijaara manaa keessatti namni har'a wal dorgomaa jira. Gaaya mana biyyeellee kun kaan irra ol dheeressa, kun illee kaan irra ol dheeressa, gaafa kaani namarratti gara galafa. ففي الصحيحين عن ابي هريره ان النبي صلى الله عليه وسلم قال لجبريل. نبي كن غافا اركان اسلام كايمان جبريل اسام برسيسه، قياما را غافة، قياما هو متى الساعه، قياما يوم دابت جنان، قال: ساحدثك عن اشراطها. Qiyaaman gaafa kana dhaabatti anaa silleen hin beynu, mallattoo qiyaamaa garuu sitti hima. Maal jedhee deebiseef? Wa idhaa taxaawala ru'aa'ul bahaa'imi fil bunyaan fadhaaka min ashraaxihaa. Yoo tiysituun re'ee warri horii eegu gaala eeggatu hiyyeesse duroomee abbaa qabeennaa tahee mana dheerinnaaf bareeduma keessatti wal dhaade, uf dhaaduun dhufe, mallattoon qiyaama'aa sanii jedheen. Har'a maalitti jirra mee? Akkam jirra? Eessa jirra? Kana deebii isinummaan deebisaa. Alcalaamatu thaaniyata cashar wilaadatu lamati lirabbatihaa. Mallattoon 12ffaan qiyaamaan dhiyaaturraa ka nu har'a keessa jirru, ka argaa jirru, qiyaamaa kakakii malee homaan hafin. Ilmi haadhatti jallatu, ilmi haadha ajjeesu, ilmi haadha arrabsu, ilmi haadha tumu, ilmi haadha jechantin hin taane jechuun ka nabiyyiin keenna himan. Hadiisuma san keessatti ammallee Jibriil deebii kenneefi: an talidal amatu rabbataha, gabrittiin rabbii ufii sayyida ufii dhaltii. Ilmatu haadha ufii tuma, haadha ajjeesa, haadhatti murteesseefaa mana hidhaafaa galcha, mallattoo qiyaama'aati. Haadha dhiiga isii dhugee ji'a 9 garaa isii keessa taa'ee, waggaa 2 dhiiga isii xuuxee dhiiga isiitiin jiraate, fuula keessa deebi'ee isii gorra'a. Duniyaa jedhee haadha ufii arrabsa, mallattoo qiyaamaati. Arra eessa jirra? Mana hidhaa dhaqanii ilaaluu barbaachisa kun. Mana hidhaa dhaqanii yoo laalan, ilmi haadhaaf abbaa ajjeese dhibbaan lakkaawama jedha warri achii bayu. Abbaa fi haati ilma ufii ajjeesanii hidhaman ammoo akka waan achi keessa hin jirre, achitti hin argamneeti jedhan. Kun mallattoo qiyaama'aati. العلامة الثالثة عشر ألا يسلم المؤمن على أخيه إلا إذا إن كان يعرفه. Mallattoo qiyaamaa 13ffaa keessa salaamni nama beekan irratti gabaabatu. Yoo fuula keessa beeke salaama gaafata, yoo fuula keessan beekin salaaman gaafatu, bira tara. Nama dhiba kammaan salaama itti qara'anillee eessatti na beeyta faa namaan jedha. Assalaamu alaykum jennaan eessatti na beeyta jedha, waaleykum salaam hin jedhu. Kuunillee salaaman gaafata. فقد ورد إن من أشراط الساعة أن يسلم الرجل على الرجل لا يسلم عليه إلا للمعرفة. Hadiisa keessatti maal dhufe? Musnada Imaamu Ahmadi. Mallattoo qiyaamaa irraa namtichi salaaman qara'u je'an namticha irratti yoo beekumsa walirraa qabaatan malee. Silaa islaamummaan hin gaya gaafa dura dhufeef, har'a immoo akkasii miti. Alcalaamatu raabicata cashar, mallattoo qiyaamaa kan har'a keessa jirrurraa 14ffaan: inna min ashraaxi saacati alfuxshu wattafaxush. Mallattoo qiyaamaa irraa namni waan badduu afaanii baafatuun saalfatu je'an. Waan namni hin jenne, waan namni saalfatu, inni waa takka haajaan qabu waan san jedhaa je'an. Eessa jirra har'a? Dubartiin faa maal jedhaa jirti? Maal haasawaa jirti? Yoo miidiyaa kana gubbarratti bayan maal dhagayan, maal argan? Kun mallattoo qiyaamaati. Waqaxiicatul arhaam, ammallee firri alagaa walii tahuun. Namni firaa firummaan iddoo baddee, haadha abbummaan, obboleessa obboleessummaan, firummaan dhabamuu je'an. Wa'timaanul khaa'in, namni gantuun amanamuudha je'an. Watakhwiinul amiin, namni amanamaan ammoo iyyuu ganamu, ganamatti lakkaayamu, nama gana, nama miidhan. Kunillee mallattoo qiyaamaati. Keessa jirra, waa takka karaan jalaa gorru hin jiru. العلامة الخامسة عشر، mallattoon 15ffaan: كثرة المطر وقلة النبات. Roobni yoo ati argitu ima rooba, lafa cira, horii fudhata, namallee fudhata, ufii wanni biqilu ammoo homaan jiran jedhan. Hadiisa nabiyyi kennaati. لا تقوم الساعة حتى يمطر الناس مطرا عاما ولا تنبت الأرض شيئا. قياما dhaabattu je'an haga namni rooba walgaya addunyaa tana roobaaf badheessa, ima rooba, ima rooba, ufii ammoo dachiin homaan biqilchitu je'an. Eessa jirra? Roobni nu roobuu fi galiin nu galfannu wal gala, wal fakkaataa? Mallattoo qiyaamaati. Hadiifni hadiisa imaamu musnada Imaamu Ahmad keessa jiru. العلامة السادسة عشر، mallattoon 18ffaan: كثرة الكذب، kijiba baay'ata، وعدم التثبت في نقل الأخبار. Namni dhageennaani wanni kun dhugaa moo soba jechuu hubannaan hin jiru. Biyyumatti himu. Ima dabarsu jedhan, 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 eennu jedhee, eessa jedhee, eessatti jedhee, maaliif jedheen hin jiru. ففي الحديث سيكون في آخر الزمان دجالون كذابون. Dhufuu jira je'an, aakhira zamanaa keessa ummanni jallataan kijibaan. يأتونكم من الأحاديث, oduu isinitti himan yookaa hadiisa kiyya isinitti himan, ka isinilleen dhagayin, ka abboonni keessan ka isin duralleen dhagayin. فإياكم وإياهم, jara san eeggadha, jara sanirraa goraa. لا يضلونكم, akka isinin jallifne. ولا يفتنونكم, diinaa keessanirrallee akka isinin fattanne, akka isinin mokkorre je'an. رواه مسلم. Arra maaltu guute? Kijibni hin guunne, kijiba hubannaan hin jira. Yoo shari'aa irratti illee kijibuu ta'e, yoo nama irratti illee kijibuu ta'e, akka waan qiyaaman dhaabatteetitti qiyaaman dhaabatte jechuu ka himu way tokko lama taate. Keessattuu warri miidiyaa gubbarratti Rabbi isa mokkore, hordoftoota baay'ifadha jedhee wanni inni hin kijibne iman jirre. العلامة السابعة عشر صدق رؤيا المؤمن. Mallattoon 17ffaan kana biyyeen keenna dhiyeenna qiyaama'atii himan, manaama mu'minaattu dhugaadha je'an. Galkan waan arge ganama gabbayee zaahiruma arga. إذا اقترب الزمان لم تكد رؤية المسلم تكذب. Yoo qiyaaman as qaloofte, manaamni nama Rabbi dhuga oomsee in kijibu je'an. Homa arge gabbayee ganama argaa. Har'a maalitti jirra? Akkasumatti hin jirru. Homa manaaman argine gabbaanee guyyaa ittiin oollu. العلامة الثامنة عشر, mallattoon 18ffaan ظهور المعازف واستحلالها. Zaahira baya je'an, sirbi zaahira halaalayyu je'an. Dheengaddan jenne, sirba qabsooti sheebalu fa'ayyuu halaala jedhaniini. Maa waa sirbine qabsomaaf akkana jenne. Nama meeqa jedhe kiisatti galfateeti wayta salaataa dhufee biyyaan shaagalaa jira. ليكونن من أمتي, mallattoo qiyaamaati tahuu jira je'an, ummata kiyyarraa ummata ijaaba baanani قوم أقوام يستحلون الحر, ummanni qaama saala dubartii halaalatti yaadan je'a. Haraamayyuu miti, waa takka dhooggayyuun qabu zinaan ummanni jedhu. والحرير, ammallee hariira san humna kennaa dhabne hin dandeenyuun argineeyyu ijaanuyyuu. والخمر والمعازف, dhugaatiin kareefuu tana dubbanne, sirba halaalaya. Manni marrinooyyu garanallee walaalte sirbuma, televizyiinni mana jira taabonne garannillee sirbuma, jiippaasii bitate garanallee sirbuma, mantaargoo bitate bitan sirba maleen bitamu gurguramu. Gurgurri gaayaa ijoolleen kurrukurruu gabayaa keessa dhiibdullee sirbaan gurgurattee bitatti. Mallattoo qiyaamaati. العلامة التاسعة عشر, mallattoon 19ffaan ارتفاع شأن المفسدين في الأرض. Warra badaa fokkataa jallataa kijibaa namaattu ol ka'a. Namni jabaan, namni immoo namni nama jedhuun sadarkaan isaa gadi wahii miti, inni hafa waan beeku. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنها ستأتي على الناس زمان الخداعة. Dhufuu jira je'an, zamanni ganuu as deemaa jira. Kijibaan keessa dhugoonfama, namni dhugaa keessa kijibsiifama, gantuun namaa in amanama, namni silaa amanamu ammootuyyuu ganuu ganaa jechutti yaadama je'an. ينطق فيها الرويبضة, zamana yartuun namaa keessa haasoftu je'an. Yartuun namaa, namni silaan dubbanne, zaanin, faasiqni, munaafiqni keessa mataa ol qabata je'an. Ufillee waan biyyaa dubbata, waan addaatuun dubbatu je'an. العشرون, mallattoon 20ffaan nabiyyiin keenna himan kan har'a keessa jirru, أخبر أن ترك القلاس فلا يسعى عليها. Gaalaggatama je'an, fardaggatama, gaangeggatama, namni yaabbatu waa ittiin fe'atu ufii ima horatan, ka fe'amu ka silaa qalamu in qalatan, kaan namnuyyuu jihaa isaatuun laalu je'an. Eenyu inni har'aa gaala yaabbatee biyya keessa deemu saala? Eenyu namni amma farda yaabbatee magaalaa kana keessa ba'u? Eenyu inni amma gaangee yaabbatee magaalaa kana keessa ba'u saala? Makiinatti jijjiirame, motooratti jijjiirame, waan har'a dhufe ka gaazan deemu kanatti deebi'a. Nabbiin kenna Qur'aana isaa keessatti: وإذا العشار عطلت. Gaafa gaalli rimeenni isii ji'a 10 gahe bilaashumatti gatamte jedha, namni tokko itti hin haajamne. Eenyu itti haajamaa jira? Harree har'a namni baaburaan dhaqataa jira, saalfata gamaa gamana laala'aa baaburattiin harree dhaqaa jiran. Bajaajitti jijjiirame, makiinaa mootoratti jijjiirame, kunillee mallattoo qiyaamaati, waan nabiyyiin kennaa fi Rabbillee Qur'aana isaa keessatti hime. Alcalaamatu alhaadii walcishruun, mallattoon 21ffaan, zuhuuru nisaa'i ilkaasiyaati alcaariyaat. Har'a duniyaa keessa wanni jira, dubartii yoo ati laaltu uffata ufirraa qabdu jettu, yoo ammoo keessa gallaaltu homaa waayyuu irran jiran, dubartii qullaa deemtu baay'ata je'an zamana san. Dur dubartiin hayaa'aan beekamti, uffataan beekamti. Har'a maalin nama dura deemaa jirtu? Tammaan hijaaba je'aniin maal kaayataa jirti? Mallattoo qiyaama'aati. An nama laman argine, namni lamaan sun dhufaa jira je'aniin Rasuulli. Lamaan keessaa tokko dubartii zaahira uffattu, ta ufii qullaa deemtu je'an, yookaa uffata jismii isii mara hin dhoysine uffatti jechu, yookaa uffata qal'aa ka isitti maxxanu, ka ciccita jismii isii, furdinnaa fi qal'inna addaan beeysisu kaayatti jechuun hiikkame hadiifni. ومن العلامة 22 انتشار الربا ودخوله في كل بيت. Mallattoon 22ffaan qiyaaman dhufe jechuu argisiisu, kan har'a keessa jirru anaasillee facaan isaan hanqatin, dhala baay'ata je'an. Baankiin dhalaa garasillee garanallee dhaabatee, maqaa itti baasanii, bifa jijjiiranii, sitti wacanii, saniin keessa si seensisanii. Hadiisa Xabaraaniin odeesse keessatti, bayna yaday saacati yadharu ribaa, aga qiyaaman hin dhaabanne dura dhala baay'ataahii je'an. Keessa jirra, argaa jirta, maal waa sitti argisiisu qabaare? العلامة 23 ظهور الزنا. أما اللي ملتون 23ffaan زنا ala baya je'an. Hadiisa muttafaq alayhi keessatti kariif qaraane, ويظهر الزنا, zinaan ala bayaa, sagaagalumma baay'ata je'an. Hadiisa Abbaa Yaclaa odeesse keessatti akkana jedha, Abaa Hureyra irraa: والذي نفسي بيده, Rabbii lubbuun tiyya harka jirtuun kakadhe je'an nabiyyiin keenna, لا تفنى هذه الدنيا, in dhumtu je'an duniyaan tuni, حتى يقوم الرجل إلى المرأة فيفترشها في الطريق, haga namtichi intala bira dhaqee karaa keessatti haga inni waliin rafutti je'an. فيكون خيارهم يومئذ, namni jabaa jedhuun akkana jedha yaa gaafasan: لو واريتها وراء هذا الحائط, bada mucaa osoo dallaa kana duuban achi gortee hoo jedha jedhan. Hagana jechi isaa nama jaba akkana jedhe. Kun inuu sanuun dubbatu. Eessa deemna? Eessa jirra amma? Maal fakkaan waan zinaa kana keessatti? Maal fakkaata? Yeroo namarraa deema, namuu ima beeka, namuu deebii ima kenna, ufumaa deeffata. العلامة 24 وهي الأخيرة, mallattoon 24ffaan isii dhumaa guyyaa kenna kaar'aatiif, تقارب الزمان, zamana walitti kalaaya je'an. عن انس بن مالك ان النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تقوم الساعه حتى يتقارب الزمان. Qiyaaman hin dhaabattu je'an haga zamanni walitti dhiyaatutti. Waggaan akka ji'aa, jiini akka torbaanii, torbaan akka guyyaa, guyyaan ammoo akka saa'a, saa'aatiin ammoo akka ibidda huufa yookaa kibriita qabsiifame, haga inni dhaamu hagasitti deebi'aa jedhan. Har'a xiinxallitanii, waggaan hagam dheerata? Jiini 6 hagam gaya? Jiini 1 hagam gaya? Torban hagamitti deebi'a? Aduun baate hagamitti dhiiti? Maal argisiisa inni kun? Qiyaamaan dhiyaattee, mallattoo gurguddaa dubbatamuu deemu isa san malee homaa nafne. Gaafa gurguddoon sun argamte homaayyuun jiran, yoo beellamni Rabbiin kenna guyyaa duraa dabarse sun dhufe malee hija. Obboleeyyan kiyya, ummata Islaamaa, ka amma dubbanne kuni gariidha malee mallattoon qiyaamaa hagana jechuu miti. Namni hordofee jala deeme yeroo irraa dhuma malee dhibbaa fi kumallee lakkoofsisuu hin dandaya. هذا صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة عليه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم. وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم جنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن، واجعلنا وللمسلمين في مشارق الأرض ومغاربها من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.